wajji jireenya hiree waliin jireenya jibbanii adda fiiguun jiruu gaarii boreessanii nageetti hirbuu diiguun wajji jireenya kalee waakkatanii walitti gaarreeffatuun walitti gammaduu dhabanii walitti rifatuun bobbaagala wal kutanii walitti duulanii hamilee wal cabsaa afaan wal fuudhanii jiraachuun aad malee gaaruminan qabdu kabajaa namaa eeguus qooda keen dhabdu gurraachaa fi adiin diimaa fi daalachi dheeratee gabaabbatu seenaa laaltuchi warri baddaa gammoojjii warri shanyiiniif dhaadu warri dhiiga lakkaawee hammeenyaaf nama gaadu shanyii mootii shanyii bilisaa shanyii hayyuu je'ee warri bokkisu uumaa akkasaa gabroomsee warri jireenya hanqisu ulaagaa namummaa sarbee gosa keessaa bahe qofa filee warri gargar nama qoodu abbaa fedhe buusee qilee shanyiin abaluu gaarii shanyiin abaluu baddu shanyiin tunna naasifte shanyii tanaaf hin gaddu shanyiin warra abaluu biiflee fuula isaaniitu hima shanyiin warra abaluu bulguu ka isaan abdate qarritti lima kadhattee biraan dhabdu shanyiin warra abaluu arja shanyiin abaluu qomaaxaan qaamni isaanii bajja je'ee gaafa wal qoodu namni gargar faca'ee seenaa rakute dagatee sammuun qonca'ee qaroominaan adda fagaate guddina isaan kajeelu karaan haala kanaan deeman abadan hin qajeelu namni akkasii namuma akkasaatu gaaf naman tahu yaada hubannoo cimsu fuudhee lagan cahu namni naman caalu nama tahuu qofaan cufti wanni irraa tolfame bishaanii horofaan hundi abbaan tokko yoo millanne duuba aadamumarraa gad kaane eesaan wal caalla duuba namummaan waliin caallu wanni wal caalluun haqaa karaa tolaan tahiin ceenaan namni kararraa maqaa namummaan waliin caallu wanni wal caalluun hojii namni tuniin liqimfamneef akka barbaade mojii namni namaaf jiraatu taligaa ummataatiin oolu hammeenya facaasee he'ee hawaasa taa'uun goolu maatii waatii isaan leenjisa mataa isaatiin hangafee namni namaaf jiraatu yoom shilimsee rafee waan qabu gumaachee tirsee hawaasa utubaa hawaasaaf qabsaawee gufuu mataa gubaa hokkoo jirtu guuree dhalootaaf karaa ifaa ifee gubatee cilaawee ummataaf hanga'ee ifa ummataaf jiraachuun sani qaamaa qalbiitti fixaa dhimma ummataa dhimma fi godhanii itti shukkumamanii lixaa allaafee dantaa dhabu ummata kiyyaatu kufa anjabaadhee qabsoonaan ummataaf iftinni dhufa jaanii lubbuu fi komachaa lubbuu fi itti qabsaawaa itti gaafatama fudhachiisanii kaayyoof dhukkaawaa galma gahuuf kaanii ka'uu dadhabaniis shorroqaa wareegama qaalitti baasanii diinaggeen forroqaa beekumsa qaban raabsanii ogummaa qabaniin bahanii roga maraan sossohaa mul'ata abjutan gahanii jiraachuudha jiraachuu jechuun qabsaa'uu qabsoonuu jireenya yoo qabsootti cichine qofa bakka barbaadu san geenya qooda walii tahee namni wal cinatti uumame walirraa fuudhee horee walirratti shuumame haala qubsuma lafaatiin namni walitti aannaan keessa walii hubatee jiraachuu baannaan alagaatu halaalaa ka'ee laaftutti jidduu limaa nyaaphaatu irratti mootamee isaan irratti cimaa sabni wal maddii jiru uumama uumaatiin qubatee kan waliin arkatee dhabu jiruuf jireenya walii hubatee miidhama saba tokkorra gahuuf sabni kun gubatee sabni walitti hirkatee nyaapha gamatti firraa eegu miidhama walii rinqiicee dasii fuularraa wal beeku balaa gubbaatti gabbuutu sabni waliin haqatu gaafa girgiriidhaa sadoon duutu sabni walitti baqatu roguma kamiinuu diina waliin tahu alagaan diinomsu malee shirri nyaapni sakaaloo akkasitti nuuf galee kana dhugaan himaa waliif raabsaa namayyuu haalixxu nyaapni deegee khasaaree waan qabdu haa fixxu kana wanni harkaa jiru yeroo ammaa ifatti kana wanni mudachaa jiru qabatamaan lafatti mootummaan abbaa irree dantaa saba tokkoo leellisu mootummaan lammiilee isaa gabroomsee irratti weellisu mootummaan seenaa ummataa gubee hambaa balleessu mootummaan mirga hawaasaa turkii umrii isaatiin calleessu wayyaaneen fedhii ishii qofa kabajuudha wanni isiin beeytu tanaaf wanni mirga sobaa fuutee olii gadi hin ceetuuf akki kalee barte barana diigamtee jalaa fashallaan utubaan sii raafamee gaddi isiif ol gallaan siyaasni duru taphattee goolii nutti galchaa ooltu dubbii hin jirre uumtee gaafni biyya nutti gooltu yakka ifi hojjetteen gaafni isiin nu loltu kute faraqaan teenya ta'uuf karaa buunaan wanni isiin abdatte macalooytee harkatti duunaan mallee harkaa badee gaafa waan gootu wallaaltu gaafa khasaaraa mudatte wanni isiin dallaaltu saree isiitti dhimma bahuun biyyoo poolisiin itti kaaftee shira ifii miggaarteen nama keenya alatti baafteen dhidhiitata sakaraataa firaasha du'aarraa dhidhiitataa jirti hin eeginaa bu'aarraa humna teenya laaffisuuf gaggaba mudatti deeyfatuuf siyaasa kalee barte sanitti maagada urtee geeyfatuuf shirri isiin barana hojjette qofti abbaa irrummaa siitiif ragaadhaa shira sii kana hubadhaa halaalatti irraa fagaadhaa saroota isii waliin ta'uun dabaan nama keenya buqqaaftee qe'ee fi qabeenya irraa lammiilee Oromoo luqqaaftee nageenyi isiin jayite xalilli isiin booreessite abadan hin dagannu guyyaa isiin golgoleessite akka nama buutii tumuu Oromota dhakaan cafaqaa malli kun akka milkaa'uuf irratti hurkitee dafqaa diinaggeen irraa walitti qabde hawaasa jaraarra facaaftee gawwaanutti balbalchu